عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتو كبجمتوتا في جالتمتوتا فيسبوك الشيك أبوتا سجلي حقا سجلي لغا سجلي سبا دفق أمبولتوتا لانوتي ورد دفق قطر ورفتي جرينيا في أوفتو سيجلي مالين نوخف لمنجرو وننوخف لم تنجرتو so wanni nuti sagalee taanuuf saba keenya qofaay dhugaa sabaati. Namni dhugaa sabaa dubbatu yeroo kamiyyuu injifataadha jechuudha. Sigalee baga injifattan baga injifanne. Duraan dursuudhaan baga moone baga mootan. Wanni nan isiniin jiru. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arra afaan shayxaanticharraa sigalee osoon hin jaalatin osoon itti yaadin dhugaan takka afaan shayxaanticharraa baate arra. Lola Tigraay faasoytanii, lola Tigraay akaabaddanii, lola Tigraay guddiftanii, Tigraay namni dhume jettanii dibbeetumtanii, namni akka Wallaggaa fixe, namni akka Wallaggaa lafarraa xarage, namni akka Wallaggaa dhiiga dhuge ni jiraahi jeete arra ifumaa ragaa bahee jechuudha. Sigalee. Dhugaan sabaa bar dhiinni sabaa hoggii sirra kute, dhiinni sabaa miskiinaa kun hoggii sirra kute, dhiinni kun hoggii si rakkise, wallahi bakkarraa rabbi sirraa baasuun gartuu jechuudha. Arra paarlamaa arrarratti shayxaantichi sigalee namni akka Oromoo fixe isin naannoo Amaara waa fixe jettanii naannoo Tigraay waa fixe jettanii naannoo Tigraay gudeechise jettanii ilmaan naannoo Tigraay beeleyse jettanii hay bar muujizummaaniin Wallagga baase muujizummaaniin Oromiyaa keessa baase osoo beeytanii as titteeysanii na laaltanii kukkutatanii na nyaatanii ijee sigalee afaan siyaasaati sigalee yaa obboleeyyan kiyya baga dhugaan teenya tan iyyaa baane tan boohaa baane Oromoon lafarraa xaragamte Oromoo wal fixxe Oromoo iddutti araarri haabu Oromoo kabarbaachisu araara malee lolaa miti yaa shayxaana ni gaha sababni itti taayyee danda'a hidhaa jiru tanaa bar waan Oromoorra ga'e barreeti bar akka Oromoon lafarraa dhumu jirtu beeyneeti bar kanarra taayyeen hidhaa jiru kanaayichi nama fixuun hin danda'amu kanaayichi saba fixuun hin danda'amu saba garaa madeeysine lafarraa buqqifne gudeechifne finne kanaayichi si wajji itti fufuun hin danda'amtu jechuurratti bar kan nuti shayxaantichaa wajji adda baane arra shayxaantichilleen ragaa bahee jechuudha dhugaan Oromoo gabbaatee jechuudha kana caala yoom haasoyte ganaa sigalee Oromoon hayni Oromoo hudduu muka si kaayee akka gaarii xinni quute isaa osoon hin jaalatin osoon itti yaadin osoon hin jaalatin ganaa xinni quute isaa namni Oromoo miidhee fi namni Oromoo shawwade abadan inuma milkaa'u sigalee Oromoo shawwadee Oromoo miitee abadan inuma milkooytu milkii fi ati adda fagoodhaan siin jeboo ammallee milkirraa rabbi si haa fageessu ammallee salphina gubbaan akka ati Oromoo salphiftetti rabbi si haa salphisu jechuudha siifi sheekotii manzarallee waliin rabbi isin haa salphisu jechuudha warra Oromoo lafa qabee warra Oromoo gartee akka ka'anii haqa fiitiin falmanne kijiba gartee irratti oofu kana guutuu keeysan siinan gafee azaaba addunyaa fi aakhirallee rabbi isin haa badhaasu jechuudha nuti kanatti sii daballaa soo hasanirraa hafe ummanni keenya dhugaan keeysan baate dhugaan keeysan dubbatamte arra shayxaantichaatu afaan isaatiin dubbate jechuudha osoon bakka bu'aan qabne harroota kachi tattaawwaa takka Oromiyaan bakka bu'aan qabdu sigalee bakka bu'aa Abiyyiiti sigalee wadalli tokko waan jiru dhageessanii wadaltichi tokkochi taa'eeti ati arbaa bariyaa Abiyyi arbiin kufuu bariyaa Abiyyi ati arbaa jaati fuula arbaa uffate arbichi
سيقال ودلة قرتني ميخا أوروميا نانو أوروميا را بكبو يجلو في سيقال بكبو أنا منك أبو نانو أمارا قفاج دكتور چاني دستي خودن الدنيا رنيت أنا مدرو أنا سي يادتني وانين أنا مدرو إسنينجي غافة سوماليا لاندي قالتشو خنچيا دا قوانين إسنينجي مي ورّي يادتن قفتين تكا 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 مي ورّي وانين أنغافة ساسي يو أبي الغلانا خنا فيدي رفين سخي جرى ربنا بوكي ساجنان فارسي بولان أربني رفين سكبا أربني رفين سكبا أربني رفين سكبا يجو ترى نجلا يعني الرجافين تيجي بحرلما دايتي أي شيء كابود ها أكنوا الله فاخيا ملتا واقعيون الدفجيتهم إياه لفاخيتهم بشال هم نقلانا جيش يعمل واتك ونيني في دنجرتو ويسنين جنين أرنا مجمال جيني فرقتان جبوتي دايتي جين فرقتان غرتي سوماليا لاند دايتي جين فرقتان إلترا دايتي جين فرقتان خينيا دايتي جين فرقتان سوماليا قدو دايتي جين فرقتان إيش دايتي جين دستي خدني رنو خيسي جين تكلنو بالجيسيتين يعني زيقل دستي رخاو وينما دي بدينه بالجيسو دا دبين بالجيساني إيهيسو دا كنياتا موت زيقل أما سأنا الرجل مريتو ماني سنيهم دي فيديو تيتنا خيسا مرد دا سينا أولكا يو أبي إلترالو لي نانجي كجيبا دا نسو داتا لولا تخرايو هدوك أبي أماري دركيني تدر بمالي لولو ما صداتا كجيبا فلحان أكسانجر فلا والله بالله فرت البوجرم وهي يوم لولينا تقرأ في الترا يوم لولانا رتي إيجلنجي فرت البوجرم والله أنا سرتين بيخ وانين بيخ ران كخديسي مجرى نعمن يو إني لولا غربا ديما متيتي جارتين ديم تونو يو الترا دايتي إني جارتي ديم تو داكي تشيفو داتي خجيبا نانجي لولو هبونا ميتشانا وجهتو الريبر غافا لولا تخرايسان غافا تكرين دبر بران جيسان إني الباتي خفو قوتي بينا بر والله نمني كسا دبيسا لوينين جيرو وعليكم السلام دبيسا لوينين جيرو بوني ويلكم ها هنجرو يو إني لولي في جبان عنجي هاي أما تلما أوديسو جرامي بشان غلانا دي موتمان ترتيبا قبو موتمان سغنتا قبو موتمان دابتا غاري قبو ورانا غاري قبو دينگي غاري قبو سبسا لفاخي وانا كنا غدچو قمنا زاسه زق جي ديمودا مالا سي لولوفين ديما نابي خاغا لولوفين لا أورمون فلاها أولين سجلي جت سيجلي فلاها جتون أكافان الرجتي سوداتا جتون سوداتا أولين سجلي جن سيجلي تنافودتا أي تونسير ناندو يتو جالا فدرب تنافودتا أزون النولي لكاو جيني دفع متابع إيزاي جو سيجلي فلاها يوخان سوداتا أولين سجلي جت سيجلي أورمون خونغرتيز زاچا غودا نمني أفان سياساتي نمني تقول آدنان دواد وراني خيجا كنا أكناني سنغودا ماريني سنغودا سلا أسو ورانا غياك أباتي أسو هم نغياك أباتي أفاني نسيتم لكيهم نغلانا نوخد ناجيتم أس هنكن نجانيمي إفيفوك إسان رفاني أركت بمانغودا سيغالي ورانا دنديتي كبويو كبات سيقال جنرال جبال والجيسو دندويو كبات دينجي غيا يو كبات انتليجنسي جبدو يو كبات سيقال رفيتي أكا جرخون هركت أمو أكا دين نسا هركت زيرو تهو قد أمالي سيقال أبولو لوفين ديما شيك أبو تادقيا يا بولو لوفين ديما جاور محمد دقيا ويلو أديم لوليخا وي دبينا كبيرة خيسة تاني عادة كان انتا ديم لولوف ديم تامي
Dubbiin akka dulloota beeraa gartee Adaanechii fi beera gurguddaa kana walitti qabattee si galee harka qabattee beera ifiin tarriftee deemtu kanan ta'u lolli. Deemii loli. An amma duraan dubbadhe gaafa sirraa ayaa qabnu san manzaraa Shimallisii ilaaltu kana firraa baasii. Si galee. Manzara sorry manzara Shimallisii ilaaltu kana firraa baasii. Qabsaawwan shaayii danfifataa beekta. Shaayii danfifachaa isin naasa'in. Manzara Shimallisii ilaaltu kana firraa baasii. Addunyaa gartee manzara birootii ilaali. Manzara Adaanechii ilaaltu. Manzara caaltu ilaaltu. Manzara beera gurguddaa walitti qabattee deemtu kana ilaaltu firraa baasii. Kan addunyaa ilaaltu. Kan ollaa ilaaltu. Kophaa godhadhuu gaafa duraa barnuma gorsine qaallicha kana. Hoggii nuti gorsinee dide duruu didee marmeela udaanii kuteen. Hoggii yaabbolee isoo kana ta'e maarreen ta'in meena hayyoota kana fi qabi namaa wajji mareen si galee. Jennee nuti taas duru marmeela udaanii kuteen. Kana keessaa fuunee irraa dhiinee shittootti facaafne hoggiitti deemine durutti kute. Addunyaa tanarraa waan Abiyyi deeggaruu irra si rakkisu. Waan Abiyyi wajji qabsaa'u irra si cinqu. Idan gowwaa aangorra dhoorkuun wallaala aangorra dhoorkuun wanni sirra ulfaataa hin jirtu si galee. Gabrummaa caala gowwaa aangorra dhoorkuutu ulfaata si galee. Qiyaamaan nu baate. Amma lolu barbaadda obboleessoo nutti himaan oolin no problem. Beenu lolii garbanuufiti. Si galee. Maa guyyuu meekaappii dibatee asii lolumee himaa oolu. Yaqayyi baarre. Hay. Aboo jarri si sodaatu hin jiru. Jarri humna kee beeka. Isaayyaas duruu si beeka. Gabrasiyoon kasi guddisee utuuxoo Gabrasiyoon luugaa guddate. Si galee. Duraanuu qeyroo fi qarreen waan ijaarraa qabanii fi waan tikirarraa ijaa qabanii fi hangas namni si wajji dhaabbatee gaafa san tikiree dha'e malee mee loluma kana seen iyyira siin jedhe onne qabdaa loluma kana seen. Wallaahi yoo inni lola kana seen hijibaanaan je ka abbutaa hijibaanaan je ol kaayyadhu silaawu viidiyoo murtanii ol kaayyattanii ol kaayyadhu. Sigala. Itti aansuudhaan wadalloota Oromiyaa bakka buuna jiru harroota. Sigala. Arra silaa gaafii gaafachuu qabu isin. Osoo ummanni keessan beelaan dhumu jiru. Osoo ummanni keessan ukkaanfamee fuudhamaa jiru. Osoo ummanni keessan daandiin itti cufamtee daandiin tokko osoo hin hojjetamini baadiyyaa keessaa namni gibiraan gidirfamaa jiru. Osoo ummanni keessan gartee nagee dhabee amata 8 guutuu shoorarkaawaa jiru. Ati arba jettaniin si jedhe. Bineensa fuula arbaa fakkaatu sana. Fuula arbaa kaayyatee ichi taa'eeti. Ati arba yaa Abiyyi jaansi. Oromiyaan bakka bu'aa achi keessaan qabdan caffeen duraanuu jirtu. Federaala keessaa isin qabdanii jechuudha. Namni bakka bu'aa qabu Amaara qofaa jechuudha. Namni diinagdee harkaa qabu Amaara qofaa jechuudha. Sigala. Akka waan Amaarri aangoo Oromoo irraa fudhachuu deemutti. Jarri duraanuu nu ol aangoo qaba, nu ol diinagdee qaba, nu ol aadaan isaanii, nu ol wanni isaanii hundinuu ichi keessa shaakalamtii jechuudha. Nu ol jiran waa hundaan. Afaan isaanii, aadaa isaanii, dandeettiin, barumsaan waa hundaan si galee chaansii isaanii nu caalaa qaba jechuudha. Arra nuti nama gaafii takka Oromiyaaf maa daandiin tokko hin jaaramne. Oromiyaaf maa nageenyi hin buune. Oromoo wal fixuu dhaabdee maaliif hin mari'anne bakka bu'aa jiru tokko dhabne jechuudha. Caanneen arra baroodee madaraka sanirra gara gaggalee likkiitti himee jechuudha. Dipiloomaasii Sheek Abbutaa
Amaara wajji dalage gartanii miikkatti dalayde caannee biratti. Adda bilisummaa Oromoo jechisiifne jechuudha. Amaara duraan sifaatii maarree miitirkishoo jee waan isaan nuyyaa mangaayisi warra afaan Amaaraa beekuuf beeka. Arra afaan Oromootiin ozoon afaan Amaaraa illee hin jiru. Doktar Caanneen adda bilisummaa Oromoo jeeni. Kana diplomaasii sheekkaa buutu afaan dalaganii. Waan isin faan dalaytanii jechuudha. Fakkaattota dura dhaabbanne kijibdoota daldaltoota siyaasaa dura dhaabbanne warra garaaf daldalu dura dhaabbanne Amaaraa fi Oromoon obboleeyyan Oromoof Soomaleen obboleeyyan sigale qabsoo Oromoorraa diina xiqqeessinee firee heddummeessineeti. Arra Caanneen duraan shorar keessa maarree shanee budun maarree miitirkishoo jee haasa'u ture adda bilisummaa Oromoo jennee waraana bilisummaa Oromoo jee gaafate jechuudha. Sigale kabajaan kana caala hin jirtu jechuudha yeroo.